isa ollaa keerraa hursu utuun naga'iin gabaa umurii xinnoo kanaan hojjette seenaa jabaa waaroo artiiffatteetta ofirraa baaftee xurii baga gammadde amoo soddaa abiyyi durii. Jaalala ol simattanii gadi baaftanii jibbaa bahaaf dhiyaa yaatanii kaan immoo kaabaaf kibbaa baay'ee nama marartu jiraadhaa ilmaan aayyoo tokkummaa keenya kana nuufaa cimsu waaqayyo. Ammuma isa ammaa iddoo kana dhaabadhee tokkummaa jedhee ka'ee wanta tokko yaadadhe. Wanti nama dubbadhu nama baay'ee ittiin cimaa ta'us furmaanni jiru anqola baaseen itti himaa. Dhalootumarraa kaasee hin beekon irra dibaa qoqqooddaan kutaaf caasaa anaan baay'ee na dhiba. Tokko jajnee faarsinee yoo yaabbachiifnu gaaraa inni dhooqatti hafe onneerraa nu abaaraa. Adda addummaa facaafnee gidduu godinaaf aanaa mee akkamiin guddanna akkamiin tabba baanaa. Jaalatamaa sanyii koo leencicha goota arsii kan koo keekees kan kooti dhaali qe'ee koo marsii. Lammii koo dirree dhawaa leencicha arma harargee daransi yaadeen ture baga ijaansi argee. Ormi quba nun qabu numatu waliif dhimmaa mee wal malee maal qabnaa bareedduu sanyii jimmaa. Hundeedhaan qonnee baafna tokko taanee alagaa golee arfanii ka'ii wal kakaasi wallaggaa. Madaa keenya qoorsuudhaaf numatu waliif dawaa gidduutti akkan dhaalamne jajjabaadhu yaa shawwaa. Godinni addaas gurmaa'aa kan kaanii maaltu nu dhiphisaa illubbaa boraafuu gujiif booranas dhiisaa. Jennee lagaa wal qoonnee walitti taanee farraa daandii guddina keenyaa harkumaan cufne karra. Goxiidhaan wal qooduun kuni jennee kamiseef baalee faayidaa inni qaburra miidhaaf balaasaatu caale. Kaankaani ormatti dhateetu alagaa faana fiigaa maleetu tokko taanee wallaggi maaliif dhiigaa. Utuu nuyi tokko taanee tokkosa tokkoof oo'aa qe'ee saanaa buqqa'ee gujiin akkamiin boo'aa. Kanaaf iyyuu lammii koo na dhaga'aa sii tokko waliin makaan jiraannu isa sororoo fokkoo. Tokkummaadhaan dhaadachaa guutummaa biyyaa raafnee kaleessa tokko taaneeti kanattuu biyyaa baafne. Har'ammoo sirni durii sirni hacuucee nu bitee nu qoqqooduuf yoo jedhu daangaa keenyatti lixee akkamiin calliqnaree maaf walirratti dhiifna kan lixaa to'atu kan bahaa maaliif ciifna. Waan qaroomni fakkaannee wal hodhe malee dirra kaleessarraa homaan barree har'asittuma jirra. Kanaaf iyyuu lammii koo na dhaga'aa sii tokko waliin makaan jiraannu isa sororoo fokkoo. Ati eessan jedhiinaa seeliif caasaa qooddanii tokkoof hin qomma'inaa isa tokko ooddanii. Gootas ta'e dabeessa sororoos ta'e hokkoo qooyyaba herregaa malee Oromoon dhiiga tokko. Ani isiniif dhaameera kan keessan isin tufuraa kan koommoo isinitti mee walaloo xumura. Ani wallaggaa miti walloo yookaanis baalee qomoo kamtu xinnoo dha isa kamtummoo caale. Gujii fi arsiis miti illubbaa boora argee saba koofan biqile Oromiyaafan marge. Ani Boorana miti Shawaa yookaanis Jimma eebodhee dhuguun alalagarraa hin qabu dhimma. Qoqqooddaan sanyiif caasaa kutaan gandaaf qabalee dhugaana keessan jiru nani mammas dabalee. Tokkummaan dhugaa ba'a hafuurri koo wal simee dhiigni koo yuulaa lamnaan Oromummaa koo hime ulfaadhaa.